بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الحي القيوم الذي لا يموت، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhaggeeffattoota hordoftoota darsii waan ahkaama shariicaadha. Arraan tana darsiin nuti qabnu, nama tokko hoggaanii fi namni tokko takkaayuu fayyaa dhabee karaa sakaraataatti garagalee du'aaf deemu, maaltu maal godhuutu namarra jira? Ta dura, إذا تيقن موت أغمضت عيناه. Waa hunda dura wani namarratti jiru, nama tokko hoggaanii fi namni kun sakaraata jiraa beekan, ija isaa walitti shukkuumuu, akkuma san amama isaa dhaffoora irraa eegaltee ilkeelee isaa lamaan karaa gartee gurra jalaa kanaan shukkuumanii, afaanis akka addaan hin banamne ija isaa shukkuumanii, akkuma san a'ama isaa a'ama shukkuumuu, dhaffoora shukkuumuu, akkuma san gartee lafee jalaa ta areeda jalaa tanaa fi ta gubbaa tanaas bitaa mirgaan shukkuumuu, akka ijjiniis cuqqaalamtu, akka afaaniis walitti cuqqaalamu godhu. Ta lammeessaadhaa humna isaa shukkuumuudha. Humna isaa shukkuumu, akka gartee humniti tunii diriirtee nafnee, akka harkinis cabu, akka miillinis cabu humna isaa shukkuumu. Kuni maaliifi hoggaanii fi gartee dhiqan akka qaamni isaa kun namaaf laafuuf jecha. Sadeessa, hamma gartee huccuu kafanaa fidanii dhiqanii isa kana uwwisanuu, huccuu guddoo tagartee qaama isaa cufa wal geessuun bakka kophaa kaayanii haguugu. Akkama fakkeenyaaf irra hedduun wallaalaa wajjiin meeytaa kana fidduu kaayaniiti isa gubbaa ta'anii asirratti booyan laal. Kun heera gartee islaamummaa keessatti barbaachisuu miti. Sadeessa takkaa'uu afreessa, daddafanii isa kana karaa awwaalchaatti kurfeessu. Maaliif nabiin keenya عليه الصلاة والسلام wanni itti nu ajajan: أسرعوا بالجنازة فإن تك صالحة فخير تقدمونها إليه، وإن تك سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم. حديث بخاري. Daddafaadha karaa gartee nama du'e kana karaa mana isaatiin deema. Yoonii fi nama hanga addunyaarra jiru taate, khayrii durfatu taates, daftanii karaa waan inni durfatee khayrii geessitan. Yoo ammoo nama hanga addunyaa tanarra jiru hamtuu dalaguun beekame taates, hafuura irraa baafattanii qabrii geessitan. Tanaaf jecha daddafaa jedhan nabiin keenya عليه الصلاة والسلام. Shaneessa, المبادرة بقضاء دينه. Odoo waa takka gartee sangaa qaluu fi maal goonaa fi kanaami dubbiin duba irra hedduun namaa waajiba gartee namarratti jiru dhiisaniiti waan biraatti hojjetan. Tanaaf wanni gartee nama hoggaa awwaalanii as deebi'an itti yaaduu qaban, shummuu affeelaa, shummuu kaffaaraa tulifaan aadaa Yahudaati la. Shummoo takkaa jira ta gartee hin feeddagamin, ta funyaan qabdu, ta boqqolloodha, akkasuma atara gartee baabbilee yookiin baaqilaa yookiin fasooliyaa diimtuu fi adii waa cufatti naqanii, shummoo tana ammaas soogiddaan malitti affeelan duba. Yaa subhaanallah. Maal jechuudha mee? Akkamiin nama kana booda gartee waan mi'ooytuu nyaannaa jechuudha jedhan gartee yaadni isaanii. Tuni gartee waan yoo haqiiqa jala deemte waan shirkiin nama geessu, waan jibbatamtuudha duuba. Nabii keenya عليه الصلاة والسلام irra caalaa waan addunyaa tanaarratti uumame irra nabii rabbiiti. Si galee dhiqanii kurfeessanii namni cufti gartee isarra salaatee, nama guddaa, manguddoon, hayyoota, asxaabaan, namni gurguddaan cufti dura salaatanii achi boodaan nabii keenya duuba gaggeessan. Waa takka gartee guyyaa san keessatti waan qalan, waan nyaatan, waan dhuganitti ilmi namaa tokko waan kanattichi garagalee itti yaade hin jiru. Akkuma san gartee gaafa sirraa eegalanii islaamummaa keessatti. Akkasuma gaggeessaa turan ummanni saxaabaadha, Abi Bakrii, Umarii, Uthmaanii, waa hundaafu. Wanni duuba itti yaaduu qaban maali? Tashaneessaadha. Nama kana maaltu deeyniin isarra jira? Horii namaa liqeeffate takkaahuu ta nama bira kaayata inni qabu si galee sanirraa galchuu. Namni kun addunyaa na qaba, addunyaa isaa tana baankii jiraatus deynii irraa zakaaf irraa baasee horii isaa ka qabu kana hajjiin godhee kana garte wanni itti yaadam. Maaliif kanatti yaaduun? Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiis Abii Hureyraa keessatti, nafsul mu'mini mu'allaqatun bidaynihi hattaa yuqdaa anhu. Mu'minni ruhiinsaa fuudhamtee bakka hin geessu hamma waan isarra gartee jiru galchanu. Bootaa ruuxiin tun itti hafuura baafattee gartee isun geessan rarraasaniitu idduma kanatti karatti oolchan jechuudha. Akka nama karaa laal deemaa dhufee hogga hulaa bira gahe manan seentu hanga waan akkanaa taatu jedhanii laalamee jara keenya jabeenya waan tana. Tanaaf jecha yeruma san keessatti namni tokko lafaa ka'ee anaaturraa galcha jee yoo ka'ee baadhate, rabbi isaa irratti hirkate, ajrii gaarii argata. Ruuxiin bakka dhayite namtichi kun ammoo irraa baadhate, wanni kun yeroo fedhetti inni haa galchu. Akkasuma ture gartee uummata sahaabaa keessatti irra gariin isaanii hoggaa gartee nabiin rabbii gaafatee nama kana maaltu irra jira jee gaafatu, anaa ja'a, anaatu irraa galcha jaa duuba. Akkanuma rabbi isaatii jechaaf qaba bara. Duuba ka'ee namni kun itti yaada. Wallaahi waan ajaa'ibaa, namni kun duuba rabbi isaatiif qabee aboo nama akkanaa deeniin irra jirti na gargaaraa yoo jee, wallaahi namni isa hin gargaarre hin jiru jechuudha. Lammeessa, wanni gartee barbaachisu gaa namtichi du'e meeytaa faa gartee dhungachuun, nama du'e kana gartee namni tokko namni isaa dhufe takkaahuu namni gartee isa jaalatu dhufe dhungachuun huma takka hin qabu. Kunis lifi'li Abii Bakr radiyallahu anhu. Abu Bakr maal hojjete? Gaafa nabii keenya isaa gartee mana isaa baadiyyaa jiru nabiin isa booda amrii ta'e halkan bira bule immoo akkasitti duuba Abaa Bakr hoggoo dhufe, قصد النبي صلى الله عليه وسلم وهو مسجى ببرد حبرة، فكشف عن وجهه ثم أكب عليه فقبله، صلوات الله وسلامه عليه ورضي الله عن أبا بكر. Akkasit dhufeetti nabii rabbi bakka inni hagoogamee jirutti dhaqee fuula isaa irraa banee irra kufee dhungatee duuba فقال له ما أطيبك حيا وميتا، صلوات الله وسلامه عليه. ربي كيسما أرجيس جرو في دؤانس جدوبا. تسدي سادا سنان إمامني قرتي هوغا إر الصلاة دي من قام طاهر خفانا قوني بكدا. Imaamni karaa gartee mataa dhaabbata. Yoo dhalaa taate immoo karaa walakkaa dhaabbata. Maaliif dhiirachi dhaabbatanii dhalaa maa as dhaabbatanii wanni ja'amu hin jiru jechuudha bakka kanatti. Dalagaa nabii rabbii keenyaati. Maaliif namni tokko tokko gartee akkanumatti daliilallee ittiin garree wanni dhalaa mataa bira dhiira mataa bira dhaabbataniif dhiirti karaa mataa kanaani waa balleessitii, afaan haa ta'u harkaan haa ta'u janduuba. Waliigallee dhalaan ammoo karaa mudhii gadii kanaan waa balleessiti. Dhiirtiin qabdu mudhii gadii humaa karaa san hin balleessitu, maaluma kana nama rakka jechuudha. Nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam hoggaa janaazaa irra salaatu karaa mataa dhaabbata dhiira, dhalaa ammoo karaa mudhii walakkaa kana dhaabbata jechuudha. Lammeessa, namtichi du'e kuni takkaahuu nama guddaa dhiiraa takkaa dhalaa yoo tahe akkaataan itti kaayan akka arbaa gadiiti. Fakkeenyaaf ta dura namni fakkeenyaaf jechuu kiyya bar dhalaa fi dhiirti walitti qabamee namni du'e kun nama hedduu ta'e, namni gartee hedduu ta'e amma irra salaatu deemanii beekadha. Akkaataan irratti salaatan ta duraa nama dhiiraa gurguddaa saffi dura kaayan. Janaazaa hedduu beeka. Lammeessa ijoollee itti aansan. Achi boodaan dhalaan amma ka duraa yoo mucaan namni guddaan du'e san dhiira tahee ilmoon duute ilmoo dhiiraa taate karaa mirga gartee dhiiraatiin akkanitti ol siisan. Yoo kana booda maaltu itti aanaree? Ijoollee dhiiraa tana boodaan dhalatti aansan. Dhala walakkaa gartee dhiiraa fi mucaan dura jiru sun itti aansanii dhalaa boodaan kaayan. Akkuma san ilmoon duute gartee ta dhalaa yoo taate isii dhalaa guddoo duute tana boodaanii akkana tarree kaayan jechuudha. Amma imaamni isa dhaabbataree? Waliigallee karaa mataa gartee waan ittiin dhaabbata. Qiyaasa karaa. Mataatiin dhiiraatiin jechuudha. Ta karaa an ammoo hoggaa gartee janaazaa tanaan deeman akka itti deemaniin. Ta duraa irra fiinxeen janaazaa hogga deemanii makiinaarra ceekuudhatti sireen deemuudhaatu irra caala ajiriidhaaf jecha. Sigaleere lammeessa mee janaazaa tana hoggaanii fi qabrii keessa kaayan ta duraatii qabrii tana yoo gartee ta awwaalan dhalaa taate, namni qabrii gubbaa dhaabbatu kuni afrii huccuu bal'oo takka warri gartee qabrii gubbaa dhaabbatu karaa bitaa mirgaatti huccuu bal'oo kanatti ka gartee gaaddisaa godhanii qabuudha yoo gartee dhalaa taate. Maaliif? Annaha awra jedhan duuba. Qaama sii kanarraa akka waa takka mul'anne karaa harmaatiin, karaa taa'aatiin, qaamni dhalaatii fi qaamni dhiiraa tokko miti. Hamtu namni isin yaadaaf odoon tahin satruma intala dhalaa barbaachiftuu taate jiruunis duutulli akkasumatti barbaachiftuudha jechuudha. Sadeessaa eega gartee akkaamitti qabrii keessa kaayan? Miila immoo mataa? Akkaataan itti gartee qabrii keessa kaayan karaa gartee miilli namaa gartee silaa jiru kana karaa kanaan neqan. Karaa kanaani karaa mataa gad deebisanii neqan jechuudha. Waliigalee صفة إدخال الميت القبر بأن يجعل رأس الميت في الموضع الذي تكون فيه رجلاه. لا لا، بودا بودا ما هو في قبري خيس خاين إيسان كاين qabrii kara dhuma karaa gartee miilli isaa jiru kana achi hiisaniiti karaa miilli isaa booda ta'u kanaan akkanatti oofaadhaa kara mataa ol niqan jechuu laaddii keessa waliigalleere. Tanaaf Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaafa gartee namni tokko nama awwaalu Nabi Rabbi gaafatanii, Nabiin akkamitti keenya jennaan maal jenne? Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam "بسم الله وعلى ملة رسول الله" akkana jaajeen. Tanaaf jecha shaneessaan hoggaanii fi meeytaarraa gartee awwaalanii qabrii fixatan boodaan tashaneessaadha. Namni cufti akkuma jirutti akaafaan fiiguun dura harka isaatiin haffaa hammaarri sadii sadii haa facaasu. Laal, waliigallee akaafaadhaan wal saamuu miti, dura namuu harka isaatiin ajiriin kana harkuma isaatiin hoggaa sadii hammaaree facaasu. وذلك عند بداية الدفن بمحاذاة رأس الميت. خرا قرتي متان ديرا جرو خناني إيغا أو چوك آدم بودان نمو يرو سدي غنك جيجو. جهيسا دوبا وان بدعة همتو تكفوكتورا dhagaa gartee gubbaarratti biyyee gubbatti naqan kana namni gariin bishaan itti naqa. Kuni hin barbaachisu. Sigalee hin barbaachisu. Takkaahuu namni gariin inumaafuu akka booyaa fidee gubban naqa duuba dhagaa gartee qabrii eegee fidhan gubba godhan kana, kun illee hin barbaachisu. Torbeessaan qabrii tana gubbatti waan gartee addunyaa haasa'uun dhorka. Waqtii tanaatu yeroon tuni لأنه مذكر للموت وحالة الموت ومرغب في الاستعداد للآخرة. Yeroon tun yeroo gartee ilmi namaa mataa fiitiifuu akkanattiin awwaalamaa jechuu yaadatu malee yeroo waan addunyaa haasawanii miti. Saddeeteessaan qabrii tana waggaa fixaniin booda duuba dhagaa godhanii dhagaa gubbarratti waa katabuun maqaa isaa yookiin gartee taariikh akkanaa akkanaa jechuun kunis bidaa, fagaadha waan akkanaa irraayis. Tasayilii isaadha, namni tokko janaazaa takka masgidatti yoo irra salaate hoggaa qabrii dhaqe itti deebi'uunis bidaa. Marraa lamaan barbaachisu jechuu kiyya bara. Allahumma gartee yoo gartee namni faan nu salaachis isaan ja'an qofa yoo ta'e. Kurna isaan wanni gartee awwaalcha bid'aa keessatti lakkaa'amurra qabrii tana gartee waatti nannaqu, bishaanii fi kanaan naannoo isiidhaa cufa, walumaa galattuu tajaajilli gartee biyyee kana akka gartee roobni hin seenneef naanni gatti godhuun humaan qabu. Garuu ammoo qabrii biraa keessaa mul'isuudhaaf akka loohaa waa gubbaa dhaabuu fi kun godhuun sadarkaa haraamummaati. Waliigalee فإن هذا العمل غير مشروع عند علماء دوba. Akkuma san gartee 11ffaan nama kana yeroo inni gartee du'e kana isarratti iyyuun, sagalee ol fudhatanii ani qurxamee, ani maal ta'e, andachiin dukkanooyti, wanni kana kun cufti hukmi shari'aa keessa sadarkaa haraamiin lakkaa'amu duba. Umar ibn Khattaab hadiisa tokko kan Umar ibn Khattaab odeesse keessa Rabbi sarara haa jaalatu nabi Rabbi kam jee, inna almayyita yu'adhabu bibukaa'i ahlihi alayhi. Laal, yoo gartee ka inni dhaammatee namtichi kuni guyyaa san naa booya jee dhaammatu, inumaa namni gariin hadiisa kana zaa'iruma dhiifne, inni dhaammatu baatullee ati gartee jarri maleekaadha warri gartee yeroo isa gaafatu kun ati akkanaati, unuu ummanni kana siin jaa, si galee, ummanni kana siin jaa, akkana jee, akkana siin jaa, ati akkanaati, ati qallaa, ati dukkaneessaa, ati ibsaadha, ati abbaa rizqiiti, ati gartee duutuu dacheen itti dukkanooti, ati nama akkanaati, akkana jedhanii jechuudha. Kanaaf jecha wanni kana kunis ilmi namaa tokko waan kanarraa fagaachuudha. Wa insha Allahu ta'ala akkanumatti gartee waan as keessatti barbaachisu darsii tana wal qabataa, namni tokko hoggaa du'ee boodatti fakkeenyaaf dhalaanfaan warri gartee azaaya baadhatu, azaayini kunis huccuun qabu, waan gartee azaayaaf horfaawwan hin jiru, huccuu daalattii fi gurraattii fi maarree wanni jan hukmi shari'aa keessa hin jirtu, dhiiraas haa ta'u keessaa dhalaan jaarsi yoo irraa du'e haqa isaatiif ta duraati waan axira jedhamu irraa fagaachuu, saabuna urgaawaa irraa fagaachuu, huccuu boonaa irraa fagaachuu, hinnaadhaa fi akka zamana kana gartee mikiyaajaa fi waan hidhii fi foolaa fi maarree kana godhatan cufarraa fagaachuu. Ammoo akkuma namaan nyaatte, akkuma namaa dhuydi, haajaa yoo gartee rakkoo qabaattee namni erganne jiraannes mana gabbaatee bitachuu ni dandeessi, garuu mana kanarraa baatee deemuun as keessa fixachuudha qabdi mana jaarsa isii kana keessatti inni du'e kana keessatti. Akkuma san duuba yeroo tana keessatti waan urgaawaa takka shittoodhaa kanan godhattu, garuu immoo zayita shurufkaan qabnes akka zayita raanjiil akka addaanuu waan shurufkaan qabnes mata godhachuun rakkoon hin jiru. Akkuma san ol baatee mana gubbaa fooqiifaa aduu keessa taa'uun humaan qabdu, aadaan jaahilaa afaan ala baatee akkas ta'uun dhoorkaadha jedhanii. Si galee, akkuma san namni gartee yoo telefoonaan dubbise haasawa gartee waan jaalala rarra'u hin ta'in namni taaziyaa isii godhe jalaa dubbachuun humaan qabu. Waliigallee, garuu wanni irraa isiin fagaachuu qabdu huccuu gurraattii namaa turraa du'e jedhanii huccuu tana uffachuun, akkuma san gartee huccuun adiillee odoo taate dhalaan baadiyyaa afaan akkas huccuu adii abuyyadii fi maammilii jedhaniiti fidaniif duuba akka ummata keessaa beekamtu, kunilleen hukumii shari'aa keessatti dhorkaadha duuba. Ammoo intalti dhalaa akkuma sayyuu abbaan sii du'e azaaya baadhachuun guyyaa 3 qofa. Obboleessi, adeerri, eeysumni kafadhe haa ta'u nama 3 achi guyyaa 3 achi hin jiru. Ammoo dhiirti wanni azaaya godhattu gufufachuu takka illee hin jirtu. Wanni isii irratti jiru dhiirti hanga dandeessutti nama kana akka itti gaggeessitu, akka itti deemii irraa galchitu, akka itti wartee waan inni isee biraa deeme kana yoo guddaa ta'es wal mari'atanii hajjiidhaa fi zakaa fi waan isarra jiru eega bakka itti godhaniin boodatti akka Rabbiin je'etti waan inni biraa deeme kana dhaalu. Meeytaan du'e yoonii fi waan qabu kan awwaan kiyya abaluuf kenne jee dhaamsa godhe hukmi shari'aa keessa hin jiru. Hin danda'u dhaamu. Wanni inni dhaammachuu danda'u addunyaa isaa walitti qabnee bakka sadii baafnee waan bakka takkaa yoo inni dhaammate masgiidaaf isaa ijaaruu, madrasaa ijaaruu, kheyrii inni naa godhaa jee godhuuf, waan kana achi inni murtiitti hin qabu. Dhaamsa karaa malee yoo inni dhaammate hojiirra oolchuun dhoorkaadha. Haadha, wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.